Akkamii nagaa qabdaa? Hayyee wallahi nagaan qabaane alhamdulillah. Jirtuu? Nagaa naa qabaadhu ammallee mataa ol qabiitee jiraadhu takka sitti hin dhaga'amin. Akkanatti maanzaraa kaayyadhuuti ilaal. Fataa zanaa jee ilaal akkanatti ofirraa suuf ofirraa jee aadde ogeessa Akkasii dubbiin. jennaani. Dhagaa ilma namaatiif yoo mataa gadi qabde Share godhaa. Share godhaa namoota bira kuti. faayidaarra nama barbaadaani. Geessee Ayya. akkas. Ayya inshaallah. Maanzaraatta guyya guyyaan itti qayyarattu bitadhuuti ilaal akkanatti firraa laal. Nas akkanatti ilaalaatuma ofirra laal jiraadhu. Maashaallah maashaallah tabaarakallah. Hayyuu jechuun nama akkanaati. Nama jechuun nama akka ustaaza keenyaa kana jechuudha. Nama jechuun nama obsa qabu jechuun nama satirii qabu jechuun nama akka ustaaza keenyaati jechuudha. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuh. Ashama harka fuuna warroonni amantii biroos hordoftootaa fi kabajamtoota kiyyaa akkami nagaa jirtuun isinin jedha. Egaa warroonni maatii chaanala kanaaf maatiin ta'in asumaan subscribe gochuun maatii Oro First ta'an isinin jedha obboleeyyan kiyya. Akkasumallee warroonni subscribe gootanii na jajjabeessaa jirtan galatoomaan ulfaadhaan isinin jechuun hin jaaladha. Egaa ka samuuna kana waa'ee boniyyeetiif waa'ee ustaaza kennaattu miidiyaa kanarra gulufaa jira. Dhugaa ana na ajaa'ibe. Maaliif jennaan ani viidiyoo sirratti hojjechuu hin barbaadne garuu barreeffama isaan barreessan baay'ee na dinqisiise baay'ee na ajaa'ibsiise dhugaa obsi hagana gahu ni jiraadha kan jedhu jechuudha wallaahi. Gaduma taa'eetiin dubbisee barreeffama sana akka waan hayyuun keenya Jawaar Muhammad barreesseetitti jechuudha. Maashaallah waan dhugaa tokkooti. Tokkoo fi waan gaarii yoo argite teessee dubbista jechuudha. Maashaallah maashaallah akka uummanni jedhan sanii mitii dubbiin sabriin isaan qaban obsi isaan qaban maashaallah nama jechisiisa. Egaa kaa daayimandii tiyya ati qalbii na jalaa hin cabinii qalbiin akka na jalaa si cabdu hin barbaadu waan xixiqqoo tanaaf namaaf gurra hin kenninii inumaayyuu zana fatanaaf jedhi kan duraayyuu caalaa jedhanii maashaallah silaa ammaan tana kaa osoo na bira jiraattee imimmaan kee sirraa haqee si ammadhee anaaf hawwii kooti akka qalbiin kee si na jalaa sin cabne jedhanii maashaallah jechi isaan jedhan kun jechuudha akka nama nama qullaa deemaa jirutti uffata uffiseeti akka waan isii qullaa deemaa jirtutti uffata uffisaniiti jechuudha jechi isaanii kun maashaallah nama jechisiisa wallaahi. Egaa kaa maasha Allah kana fakkaata akka ati na jalaa yaaddu akka ati qalbiin si cabdu akka ati qaanfattu hin barbaadu daraanuu ta duraa caalaa zana zinnix jedhiitii naaf deemi anaaf si waan xixiqqoon tun addaan nu baasuu miti wannummaan fedheeyyuu yoo dhufe anaaf si gargar hin baasu. Du'a yoo ta'e malee wanni anaaf si gargar baasu yoo jiraate wanti biraa inuma hin jirre. Kanaayyuu miti ka kanaa oliituu osoo gadi ba'e ani sirraa duubatti hin deebi'u. Ani si jaalachuu irraa duubatti hin deebi'u jedhanii maasha Allah. Jechi isaan fayyadaman kun dhugaa rabbi nama ajaa'ibsiisa. Egaa kaamee namoonni hedduun jecha isaanii ustaaza keenya kanarraa waa baratan jenneeti yaadna wallaahi dhugaa ani gama kiyyaa baay'ee na ajaa'ibsiise maaliif dubbiin akka hafarfame sanii miti qabbaneessaniituma bishaan itti naqan jechuudha bishaan qorraa itti naqanii qorrisiisanii dubbii maashaallah egaa ka dhugaa hayyuu tokkorraa yoo waa ilaalan waa baratanii nama hayyuu irraa dhugaa satiri waan jedhamu hundumti keenya ilmaan musliimaa odoo barannee barbaachisaadha. Maaliif dogongorte ee dogongorte isaan garuu bakka kanatti akka qalbiin isii hin cabne akka isii homaa itti hin dhaga'amne jajjabeessanii jecha kana fakkaatu kaa peejii isaanii irratti maxxansanii jechuudha. Egaa kaa uummata kiyya maaliif yeroo baay'ee jireenya namaa kana ijaaruuf malee diiguuf fiigina wannummaa fedheeyyuu osoo ta'e Isaan maashaa Allah ol butanii gad butanii illee kunoo anaaf si wanni gargar baasu yoo jiraate du'a takkatti qofaadha jedhanii kana caalaa mee maaluma feetan maal feetanii sumaanuu kaa rabbiin umrii isaan haa dheeressu rabbiin walitti isaan haa dabalu jenna. Akkasi wallaahi nama dinqisiisa waan mana dinqisiiseef hin dubbadhe.